dhufee jira. Madaamin harkaa giddii maan harkaa bee shulluqee gamana badee gamas badee isinan jawwudha yanti akka kaali haddamoo waa dhufu ibsa shaafi maakshaa wajjin dhufee jira. Haddamoo warra utuu baroota qabadhee dhufne garuu wajjaan dhufu barbaada siniin jedhee ture chaanaala kanarratti na uffolchaamee hadhafataa jedha guyyaalleen guyyaa jimaa taate jumaa mubaarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata qaqqaalee kan fayyaadhaa jirtu bakka jiraattanii ibsi shaan kan biraan kee hojjetu. قلنا الرجال كيسا ما كيش ما لبيك يا أيوني يا الله ونمني ميديا ربي كان الرتي كت له بك أنا وابيكم فكاتني قالوا با إدين كسيفة ربي فو قر ربي في ده دفتي دمتي لبيك جتي ما جتي كانت يا ما كيش يا كمامي أوفه ياكي مجاك جينس أرجع ساتي والله بقى أنا جمدي سنجا بوتا كي بوتا إبسش أبو إيتين سنجا أكنا جارس أفي لبو أيوني مالتا تفكر الله أكبر وين ما نسين جنة نجرو سنجابر يا أخي سنون دو أشرا بقى ما كرر أنا جارب بيتي تم بقى فرين إسيبه تاني جواب بتملي نمني جوابا بيا ويتين جنة تناندرو نمني جوابا جت إتوري نمني جوابا إمامي بقى أمبيكو أنا سنجا ما جت إسيا إرسو لبيك أيوني مالي جتين الله أكبر ليس سنجابر ونسين قوتي جتشلا بقى إدس نيتوانون دافو نيتوغا ما كشا بقى jechuun namni miidiyaa irratti waan duraan namoonni sobeettani akkasi nama qubna garii hin fakkaatu namni tokko jechuun illee duraan ilaalcha akkasii qaba ta'ullee bakka fataaf godhanii namallee fataa godhanii ما إبسش عارف معك شان بقى بقى وتوبرو أفان كينات إنجشون سمانين وجت مالي ويان أكجرا كاني فكي سني كان جرانين وجتني يوم ورمون تنبي وقعد بنا مالي وانا تك جران في إنبين نو أكسر نجا جروم مقابل أمتنا تلتي بقى duranu natti tulti garuu amma hiballadhe natti tulte ibsishaa garuu waan hojjaa keetii nyaadhumaa siin jechuun danda'u jettee akkana achinnatti wallaahi jechuun baay'ee nama sodaachisa dhugamaa iddoo jaarsi keessan daqiiqamatti akkana ta'e akkam gootamee sin mee maal gootanii dubboota maakii kana buutanii akkam taatan akkam godhuu yaaddan Allah wallaahi garaana nyaatte miskiinatii Allah wallaa boottee bishaan itti qabdi wii ayyuuni wallaa baay'ee tokko garaana nyaatte ilma nama laala waan as keessa hubatte wanti marti wayii jechuun wanti birtuu irra argeen amma utaaltee daddaftee yookaan nama waamuu hin deemne daddaftee quraan itti bantee afitti qabdee bakka waan godhuu dandeettu gara rabbii afii kennattee jechuun quraan eega afiis afaan afiitiin qaruun sila irrifannee eebadee ani maal jechuu san ragaa gooteet inni hin gabaabbatte malee bakka mataan isii mooriidha sinin jaa namni gara rabbii afii fiige khalaas dadhabdee jennaan waan gootu dhabnaan daa'imallee wallaahi شويتي بيتني أوف قرانا منيات جرلا شو دائما يقروا الرابر يدن اللي رب وجي سنابول شو ربنا الله فري ببرد سي تمك سني ببرد سن الرهاياسو ilmaan wayyuu baqa maal sininjaa wannu sininjoo hinqabu baay'ee natti toltanii baay'ee sin dinqisiifadha baay'ee namatti toltanii maagishalleen aga duraan lammii afiitiif iyyitii wanni isii jibbituuf jarri habashallee wannu isiin oromoo jaalattuu fi jaalala kana beeyattanii rabbumaan namarra gadi kaa'a malee namni fedheeti miti amma akkuma kadir martuu jedhe jechuudha. Ani illee fakkeenyaaf fedha jibbinaan jettanii saba Oromoo kan jibbeen danda'u bakka fakkeenyaaf waa hedduutu jedhama waan baay'ees keessa qaaquu hin danda'u garuu yoo bootaan ta'e achillee miti waan hin ta'iniif wanni jedhan jechuu ganda lamaanii wallolta sanniin woo dubbadhu jechuudha. Ganda kamii lachuutiyyuma garuu kamiinaa jibbu shanantiyya jaaladha garuu maal akka ta'e bichaa hin beeku waan ta'eef oromummaan akkana bakka oromummaan leef waagaa hedduu kafalaa turte gizee abiyyi du'e jedhe abiyyi miti jawarri himana hidhaati bee jedhanii woo yaadatan jechuudha. Ani turaa jira bakka waddisii hordofuu jammare bakka wanni isiin taatu bakka oromoo kanaaf wanni isiin taatu garuu oromoon ta'in akkasii isiin jaalattu jecha badduu jedhanii cabsuuf yaadanii keessattuu amma haga ibsa isheetti heerumte gabaabduu maal Abbate gabaabduu miti qumatiin baa'atee fi miti qumatiin dheeratee varza fi hoomaan goone jedhanii akkasii waan firee qabu nama firee qabu bakka nama keessa alla wallahi hedduu namatti tolti baay'ee tokko bakka nama jechuun ጠንካራ nama dubartiin akkanaatu inni jabdu bakka dhiira duuballee yoo jiraatte gobaziidha amma keessattuu deerumte fa ibaluun jettu maalin jettu harka maafii agarsiiftee hin taphattiin kolfitii tiktok irratti illee garbaa eti yuutuubiin hin dhufanii akkuma naa kana tiktok anallee tiktok irraan dha'e yuutuubii baay'een dhufu garuu baay'ee garaana nyaatti wayi bootte wallaahi miskiinatiyya alla
meetti deebiin laaltaa ibsishaa dhugaa rabbii inde maal jechuu laa walla garuu maakii kasiin jedhu harka kana warraan kafalatiin ati namaayyuu miti kalaas sirritti jechuu inumaayyuu inni daqiiqaa muraasaaf sirfachiisee biyaansi bee daqiiqaa 10 hin taatu ta'e inni sirfachiise garuu ati warra jettee onneen isii bar haa jettee walla baay'ee nama ulfaata way bareedduuti wadda herumte immoo diqqoo kashum jedhaarti walla hara nama diqqoo anka bakka bidaa'ima ta'een daa'iman godda inni jala kitaan gisee heeruman kanatu jira bar maal nyaata iraata maal nyaata qursii maal nyaata maal godha maal uffata maaltu irraa bareeda maaltu isa gammachiisa garuu immoo siingilii yoo taatan warra warra siingiliin taaddaltanii gisee siingilii na taakan sirriitti fayyadamaa isii nama gisee siingilii shimbar shimqar jettee woo heerume ani bee uffata akkanaa godhadha etta gisee tokko yaa'ii gisee baay'ee garuu shiitima mul'atti hin beennu kawaal garratti yoo amma nuuf lafiitima kan argine eengaddallee shiishinii tama mana keessaatiin fataa jettee achumatti isliimilleen akkasuma ookaa gadi baatee ol deebiti waan ta'eef kanaaf akkas qaalii walla bakka kushum jette fuula keessa bareedduuti maa boochiste mee amma rabbii sideessa inni hattaa sanuu afar qaaliiti anaa rifadhu boota kee anillee rifadha garuu anammoo wanna ta'e beektan wanna yaadde eshi utubara ta'e jaarsa kee piraanki na godha kinoon afaan hin aaralleedha oomishan bakka piraanki jedhee yaadu beektani amma dhiyootan hiriyoonni tiye maan na godhan piraanki na godhan viidiyoon irra taa'e wanna sun garuu das nama jedha ture ani asii ol bahee fooqii waan bahee deebu isaan algaa keera yaani fataa jedhanii maabiraati amsanii rafan hundu algaa fi dhiisee yoo sarratanyaan birallee warra wajjin hojjennu sarratanyaa yoo kalaas kaddaamaa tokko mana hundu waan ta'eef waan birallee ka jiran hunduu bootaa qabatanii ambootaa rafuu hin qabu naala rafan ka'aa jechuuf sheemiin na qabde sancaala lafumatee gadi bu'ee lafattii afadhee laxxeedha shantibeetii ta'e keessa gadi bu'ee waan akkana gachiisu ol kakaanii na kulfan maali jedhaani piraanki sagorna jenna piraanki sangaro piraanki ajaa'ibaa ture qallaan makana bakka sa'aatii isa wirri jedheedha piraankiin akkana namni piraanki taa'e edoo yaadin piraanki nama godhanii jedhee ani immoo piraanki jaarsa kiyya asumas itti ani piraanki ulfaattu nan godhini bargixaa inni garuu piraanki baay'ee nu faare gisin bashannansiisa guyyaa tokko dhufuu danda'a akkasuma jee distillee irra keettee turte Allah kushiina biskiina xiyya badee shiima mataate bar shiima mataate sanin jedhe Allah hoo dhungatu ayaa ibsa suuta bakka nu afootti miidiyaa wanni irratti uffatin kaamera irratti ungatin yaa khiyaan hojjedhee biyyatti galuu barbaada nagaa birrii qabadhee alaamaa wayii biyyaa qabadhee dhufe waan ta'eef alaamaa kiyaasaa akkoo anamma bee sillaalee wannuma bayeefsanuu dagadhee sinja dagadhee wannuma godhaa jiru sanuu dagadhee mun bakka jaarsa kiyya wajjin galee akkana uffataa jechuu maal jechuu samminyootiin kiyya ስለዚህ አና ባጭሩ አታቋርጡኝ እንዴ እኔ ዋን ባኤ ወጅቹ በርባዶ ወንተ ኤፍ ገለ ከነ ዋንተ ኤፍ ወንን እንጀዲና ዋኑ እንዳፎ ዲዲቄሳ በቃ ኑረ ተራካን ጎዲና ዱጎ አራካ ዲቄሳ ደሞ ከሰኔንጀሩ ቲክቶክ ጋሩ ጥቂሚ ሳሂም ቤጉ utubiin kutina guyyaa guyyaan gennuu lakkisaa hedduu nama bashannansiistanii dhugaa rabbii dubbachuuf kalee jechuudha dadhabee baxaaminti kan isaan kalee gallakkisanii an garuu hadha jimaata maaliif hordoftoota kiyyallee fataan goone waa'ee utubii bichaatti qaaqa gisee hunda jedhee qabadhee fide malee kalees argee hoolaalu rabbiin bakka hin booye dhugama kana natti fakkaate yoo siin boottu jechuudha hin booye garuu dubbiin piraankiidha garuu an hin booye siin rifattu san jechuudha rabbi garaane yaattee baxaamitti maakiyyee qaalii ሽቶት ጎቴ ደግሞ በካን አጃይ ሽቶት ጎቴ ቁራነት ጎቴ ጀተስ ላ አን ገረ ኪያን ማል ጎዳ ስን ማል ጎዳ ሜ ኮሜንት ያለት ናፊማ ኢርነ መርፈቺ ሰገን ሜ አከም ጎዱ ቀብዲ ዱጋራ በና ገራንኛት ወይ ምስኪነዲ አፍለ በ ይቀጥ ጎዳለ ወማ ቀብዲ ገሩ ኢሲጀቸ ቢ አቋረጠ ዱፈ ዮ ሲብረት ዋታ ኢን ኡልፋቲ garuu ibsa shaasii argachuuf baay'ee itti gammaduu qabda anu gammade amma bootaa kee bu'ee duraan bakka yooti asirra arga waan ta'eef nama miidiyaa kan waa hedduutu bakka ilaalcha namni sii qabu waa hedduu waan ta'eef namni garuu miidiyaa irra kana jiru wallahi nama qubna garanyaadha maaliif
amma gisee baay'ee nama rakkataa gastii keessa ol seesiftee mee gargaara akkana godhaa jetti namaaf dhaabatti jechuudha. Oo nama fillafiitii ol baatu bar arrabni illee akka jiru beektee namni si dinqisiifatu illee akkuma jiru beektee akka miidiyaa ol baatu ta'ullee namallee hin gargaarte jechuudha. Mana amma ijaartu kana fakkeenyaaf ani amma chaanaalli kee inshaallah rabbiin jedhe hoo guddate biyaans anillee nama gargaaruu ni fedha. Yoo akkuma argitan anillee namni akka itti jijjiiramuuf nama hojjetee itti wanni jedhe dhugaa rabbiititti an kana hojjechuu hin barbaanne garuu ibsi shamaaf wanni natti tollaan malee warri muutuu fi milkaa'e minaamin kana qabadhee dhufuu barbaada. Inshaallah garuu gizee takka hin jira meree fataa jechuudha. Nama fillee dinqisiifatu nama fillee jajjabeessu warra habashaa agartanii amma ijoolleen teennaayyuu irra baay'een ijoollee habashaati irratti hojjetu. Habashaadhanii jaruma ta'e bakka tokkuma Itoophiyaa isaan irratti hojjetanii animmoo bakka jaratanii waan dinqisiifadhuuf hadha ol baasee yoo akka tasaa viidiyoo keenya irratti tamto hojjete yoo jedhaniitiin dhufanii na laalan oromtitti intala arsee nurratti hojjettee manaaminaan jedhanii waan hundaafuu dhaqallee mana isaanii sirrii jajjabeessaa maashaallah tabaarakallaa gara guyyaa takkaan ogeessa lakkisanii laakiin baay'ee deemaa fi jira. Sirriitti godhaa fi saskaraayib illee wanna hundaa Oromoon garuu baay'eedha. Eessa jirtan mana gandaa jala hin deemina. Oromoo ta'e na guddisaa ol kaasaa yaada badduu namaan kennina yaada cimaa namaa kenna bakalaas nama cabsuu fi fiigina rabbi irri caalli Oromoon ta'e namni kenna faarinanni nurraa bahuu diddee ani bichaa afee kiyyallee qabadhe jechuudha. Ani koomentii badduu namaa hin barreessu waan badallee ta'e zim jeetuma taraa rabbiin isaa qajeelchedhe.